Ammas ilmaanii jiraa mini. Ati ilma murtee tiyyaa naaf beekaati. Wagguu ijoolleen tiyyaa sii deemte fuudhii deem. Guyyaa lama hin buluun isin duuba. Ani ibidda Ni kana dhufaan keessa si illee. dhisee hin deemure. Akkam? Ummata kana ummata mujrima kana biratti si dhisee deema. Si onneen kee akkasi gabbaatee Awwaata kana godhan. gabbaatee si jeesaniif hin si deema. Ana aduu yoon du'es. Ijoolleen tiyya sii deemte yoon du'es aduu an. La. Umma ijoollee tiyya fuudhii deem. Amma na bara arabtichaan maallaqa fidin jiin ani hin galu. Maallaqa fidin hin galu. Eh. Arabticha maal? Maal Arabtichaan fidin jiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagii qabdan jirtani? Baga jiraattan, nutis jirra alhamdulillah. Kunoo bakkuma jirtanii salaamtaan tiyya toon irraa maddii teessin bira haa dhaqqabdu jecha. Arraan tana Fatiyaan maal qabattee dhufte jettan, sagalee yoo dhagee waate dhiifama, xiqqoo qofaan nu qabee jira. Akkasii arraan tana dubbii takkaan na ajaa'ibseeti. Dubbiin maalii jechuun keessan hin oolamu. Bahariitu ala kanaa makiinaa hin gadda ummanni cabseesan daawwitti sanuun tolchine, aaraaf jecha niyuun tolchine. Aluma dhaabbatee isaa araba hojii wal haasa'uun dhagee maali jee gizeen dubbii isaanii dhaggeeffadhu, gatii makiinaa tana ni gurguraa jee gatii wal gaafachuu jiranii. Dubbiin san hedduu na ajaa'ibse. Ayi, cabuun ni cabdi, makiinaan haa cabxu, daawwitti cabsan, daawwitti ni tolfamti. Garuu maaltumaa isa kakkaasee gurguruu barbaadee jeetiin ajaa'ibee as yaameetiin jira. Hanga inni dhufu dafeetiin asii kaameraa kaayyadhee, maaliif iccitiidha. Quballee hin qabu kaameraa kana. Maaliif akka gurguruu barbaade gaafachuun barbaade. Walumaan dhageenya. Aaraaf gurguruu deemamoo uummanni kun daawwitti cabsuun haa cabsan, amma duraa cabsanii tolchee jira. Amma immoo cabsuu isaanii aarsee moo maali? Niin gaafadha. Waan jirugaa walumaan laalla. Hamzaa, salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum. Aywa, assalaamu alaikum. Laa. Ma? Bay waayee. Kalaas. Akkasii hordoftoota keenya, aaruu mala. Aaree faaniin gurguraa jechuun mala. Garuu ani waan aarsuun qabu, maaliif amma duraa cabsanii, marsaa duraa cabsanii tolche. Ammas daawwittuma cabsanii waan biraan goone, daawwitti inni tolti. Waan isa aarsee gurguruuf deemu walumaan barra. Dhufee jira. As jirra haa. As jirra haa. Maal jette? Maal? Maal godhu jirtu saala? Maal maal? Arabticha hojii maal godhu jirta? Arabticha kana miti. Ani daawwitii tolchisuu deemtaa san garsiisuu jirta jeetin si arke xaaqaa mana hirribaatiin. Ay, gatii maal ol gaafatta? Gatii taaqaati. Kan gatii xaaqaati. Gatii xaaqaa miliyoonaaf maal jettee haasoo jirta? Xaaqaan miliyoona mee miliyoona? Maal dhageessise? Dhageere maali, daawwitii hin tolchine, namni dura daawwitii tolfata. Daawwitii hin tolchine, ni gurgura jettee gatii gaafachuun maali? Gurguruu hin danda'u. Maali? Daawwitiin amma duraa cabsanii ammas cabsaanii si aarsee moo maaliif namni gurgurta? Cabsuun maal aarsiti cabsanii? Duba maaliif gurgurtare? Cabsanii ma duraas nuun tolfanne makiina. Duba ammas tolfachuudha malee maaltu gurgurchisuu barbaachisee? Gurgurachuu isaan amma gizee gurgurte saba keenyaa gurguranii akka gammadaniif deemta? Sababa isaaniitiin waan kiyyaan gurgure hooyee waan isaaniitiin. Laaka akkasitti yaadarree nuun cabsee saniif hiraarsinee saniif gurgure jaanii akka gammadan isaan gammachiisu deemtaa ogaa. Saniif miti. Duba maali? Dhaadannaa isaan dhaadachuu jiran hin garree? Maal dhaadatan? Dhaadannaa ana bira kutanii balloo yoo magaalaa tana keessa jiraate yoo nuti balloo maal hin goone jechuu jiran gartee? Isaan fatiyaa jechuutti hin jirani duba? Ee, jaan agartee mire. Duba dhaadachaa oolan isaan dhaadachaa dhaadannoo isaanii maal fida? Duraa siin jeetiin jira. Maal godhama dhaadannoo Ittiin isaanii? jira, siinis Amma malee dura dhaadachuu jiranii maal fidan ayyee? Ijoollee tana fuudhii deemiin siin jechaa ture. Ani sababa maqaa eebina jaaf biyya tana gaddisee hin deemuu gaa. Ijoollee tiyya fuudhii deemiin siin jechuu jira. Ani sababa San isaanii booda biyya tana anaaf gaddisee haadhaa hin deemu. tatanii anaatu beeka. Amma Ani harri har'a as dhaggeeffadhu. yoo waa balleesse ilmaan kiyyaatu as jira. Ijoollee tiyyaa jechaan cal jee deemu jira. Bahar- Anaa miti balloo fuula matamee deebi'anii haadhaa tatanii ijoollee tiyya fuudhii deemu. Bahar, waa takka sima maali? Makiinaa Amma waa lama sababni kiyya. Makiinaa amma Sababni waa lama maali? Ani maqaa eebina jaaf dhaadhatanii jee biyya tana amma duraan hin deema jee sammuu tiyya keessa yaadni waa hin galiin isaa hin qabu. Har'a maqaa eebina jaaf jeetiin biyya gadhiisee deema. Laal, ammoo makiinaa maaliif gurguruu deemte jettee na gaafattee? Eh. Jarri makiinaa maallaqa amma naa fiduu deeman. Eenyu? Makiinaa kana niin kannaaf. Waraqaa makiinaatiin naa fidi. San booda ijoollee san katabeetiin jira. Siif Eenyu? ijoollees katabeetiin jira. Wayii. Guyyaa xayyaarri keetti Isaanis jecha biyya sana ijoollee gadhiisee fuutee deema. gala deemta. Makiinaa gurgureen loorii sii kan furattee deemta. Hin galu ani. Biyya galchita. Hin galu baar. Niin dhufaanis. Hin galu hin jiru. Ani biyya amata meeqa taa'u jiru. Duraan yoo galiin silaa abbaa fi haadha Anis tiyya. niin dhufaa. Dhaggeeffadhu warra keenyaa yaadeetiin jira silaa isaanii jechaa gala. Ani biyya sana keessa waan hin taa'uuf jiru waa heddu. Silaa Waa galu hedduu fedhe ta'e arraan isaanii arraan ni galu. Anis Qaatan ni gala beeka. sila. Waan ati teessu waa hedduu anis ni Haala beeka. isaanii carraa rabbiin yoo naa fide carraa biyya sadaffaa maan barbaaddaa jedhin biyya akkana duute tana keessa jiraachutti hin jira. Carraa biyya sadaffaa bar bakka hundaa rabbi namaa fidu danda'a. Laa gaani waan hin taa'uuf jiruuf gaani asitti waan waraqaa qabuuf saniin mijeeffachuu jira yoo rabbiin naa mijeesse. Arraa amaqqaa ibna jaafna laatanii jeeti Bar biyya tana carraa galchisiin carraa baa. nama nagaya qabu nama nagayaan jiraatuutu carraa sanuu mokorata. Bakka nagayaanuu jiraachuu dadhabdee carraa maal mokorata? Jechuun gaani ilaa arraan biyya biyyattiin gala sammuu kiyya keessa hin jiru. Eh? Arraan tana fajaa ka'eetiin biyya galuun akkamittiin gala akkanuma gala namni akkanuma gala. Makiinaa gurgureen noolii si kannaan. Makiinaan nooliidha nooliidha kan ta'e maal jeetiin gala amata meeqaan biyya namaa jira maal jeetiin gala akkamitti gala namni akkanuma gala. Bara amma galii fi hin galtuu irra ammaa wal mormina. Makiinaa maaliif gurguruu deemtetti na gaafatami? Gurguruuf hin deema. Na gaafachuu qabda. Eeggatas lola keessa jettee malee waa anaa isaati waliin mari'anne Ni akkam deemtaa nagaa rabbii kan garii akkamii gala akkamii ta'a. Deemtaa amma duraa si himeemi. Akka lolaan jette gaafsan lolaa taaraan jette. Talolaa malee ijoollee tana fuudhii deemii. Ani akkana ka'ee hin galure namni waa meeqaa jira akkana ka'ee gala. Waggaa meeqa biyya namaa taa'ee Haa akkana yoo deemtee hin galle egaa kalaas ijoollee anaaf fuudhee ijoollee tiyya galchee asitti as deebi'a. irra wayya Tamam. wayya akkas. Carraa gaa kophaa barbaaddu tokko. Laal roorroon roorruma. Roorroon sirra toofamtes fatee aras nu mo'a ogamti. Carraan ilmaan Kophaa barbaaddu miti. jira. Laa kophaa miti roorroon sirra deemu jirtu tun. Tamam. Roorroo ati gabbaatiin irraa dhorki taare. Dhorkuu adda isaa si bira jiraachuun kun si gargaarsa hin baa yoo waan akkasii godhan eenyu si bira caa dhaabbata. Akkana. Ay. Ulee fudhattee ala gabbaatiin nama irraa. Ulee yoo jabaate immoo fudhatee gabbaare. Ay. Jaarteeti bar eenyu sirraa dhorka eenyutu laafattee silaan jiraachuu adda akkasitti si amaasanii as keessatti Sanyiin akkamitti beeka. duboo Sanyiin beeka. Waamee qaamna gargaarsa. Garuu Duba, immoo akkamii gadi naan dhiira jettaa? hiriyaa tiyya wayii ati dhaabbattee narraa dhorki taare anfiifin firraa jabaattu dhorka. wallaahi sirraa hin dhorka. Ifiifin firraa dhorka san. Jabaattu Anis sirraa hin sumaa dhorka, fi anis. ilmaan kana jechaan callisee deemu jira. Maqaa ibina jaashimi sirraa hin dhorka jabaattu. Sumaa fi ijoollee tana jechaan callisee deemu jira. Saniifuu dhaadannaa isaanii tana hogguu ijoolleen xiyyaa fi ati asii deemtan hoggiis wallaallaa fuudhii deem hanqa sun. Baarani amma akkatti galu sin qabu siif hin hima. Akkatti galu sin qabu. Yoommoo laazim ni galla jette walumaan galla. Ta carraa taateettu bar walumaan carraa yoo rabbi nuu fide ni mokorannennee ta'e. Ka carraa Carraan jechuun- yoo dhabame Ka carraachitu Yoo- kalas galiin see taa'e koo walumaan galla kalas. waliin galla. Eh, Waan hin galleef ni beeka. Waan hin galleef ni beeka. Yoo hin taane niin dhufaanillee. Laan sidiisee hin galure. Sidiiseen galu. Eh, Akkam? sidiisee hin galu ani. Amma isaan ilmaan kiyya galfadhee asitti deebi'an ilmaan kiyya wajjin waan gargar na baasus hin jiru ilmaan galfadhee hin dhufaas hin barbaadu. Walumaan akka rabbi nu godhe asuma keessa ta'e. Galuu sana walumaan galla. Akkam? Dubbiin jabaanna. Galu taanaan walumaan gala. Eh. Amma yoo hin deemne makiinaa dhageen gurguruu Hin deeman hin gurgurin makiinaa hayi. Gurgurin. Maarraa gurgura haa teessu makiinaan duraan taa'u jette haa teessu. Maarraa gurgura. Jarri maallaqa amma finnee dhufne jaanii ala. Hin fidinaa. Ni deemta jeeti kan hin qatee. Naan mari'anne bahaar naan mari'anne akkamitti Tamaam as keessa kanatti eenyu akka ati gartu kanatti. ni teenyare akka rabbiin hanga rabbiin gubbaa nurraa qabu numa teenya. Yaa immoo godhaa kana as dalagatan qabne. Rabbi nurraa haa qabu. Akkanumatti Ni danda'a eenyu. Manni Khaalidni. keessa rukun mana. Rabbiin kadir garagalchee akkanatti toobatee nu deebi'e kan rabbiin isaan qajeelchuu ni danda'a. Baran sodaa isaaniitiif miti. Sodaa Ilmaan kiyyaatiin miti. sodaadhi. Sodaa miti. Sodaa miti. Anuu silaa kana laa barfirraa hin dhorka gabbee. Sodaa fi miti garuu. Ammas ilmaanii jiraa miti. Ati imma murtee xiyyaanaa beekaati. Wagguu ijoolleen xiyyaa sii deemte fuudhii deem. Guyyaa lama hin bulluun isin duuba. Ani ibidda Ni kana dhufaan sidisee illee. hin deemure. Akkam? Uummata kana uummata mujrima kana biratti sidisee deema. Si onneen kee akkasi gabbaatee Awwaata kana godhan. gabbaatee si jeesaniif si deema. Aduu yoon du'es. Ijoolleen xiyyaa sii deemte yoon du'es aduun. La. Umma ijoollee xiyya fuudhii deem. Amma na bara biyya arabtichaan maallaqa fidin jiin ani hin galu. Maallaqa fidin hin galu. Eh. Arabticha maal? Maal Arabtichaan fidin jiin irraa olee jiin. Irraa olee. Naan mari'atin akkamitti ati yoo kana hunda gootaare. Irraa olee gurbaan kanuma asii kanaa. Waloo Rakkoo deema kinaara. waloo marii marii fayyisii waan hundi nu ba'a. Naan mari'atte Tamam maallaqa irraa fuudhee dhufeetii wal mari'ata. kee maallaqa. Eega. Marii eega taate maallaqa Ani hin galu fuudhee na gaba dhufee wal mari'ata. makinaan duraan dhaabbachuu jirti haa dhaabbattu. Waraqaa Waan makiinaa. galchuuf waan gurgurtuuf hin qabdu. Tolaa wal jirtimi. Amma si himar makinaan dhaabbachuu jirti haa dhaabbattu. Ani galiinsa keessa amma waa'ee galiinsaa keessa hin jiru ani. Ay akkana gala nam. Bahaar naguma rabbi waraqaan barbaadiin. Akka dhageessanii jirtanii bahar waraqaa fuudhee gabbahee bahar naan mari'anne dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ani naan mari'anne eengadda lolaa fi aara keessa fatee akka eegal ilmaan fudhadhu naan jee. Jaarsaaf jaartii wal mari'atani. Silaa naan mari'ate fali ayyamuun mala takka diduun mala. Sanuu yoo mariin nu jidduu jiraate. Waa hunda mariin tolti. Lafaa ka'e ammaa'u anaa nasiibaan xaaqaan caqasee malee inni waa hunda fixee na qajeelchuu ka'ee jechuudha. Kun ni taati hin taatu. Maaliif namni biyyarraa bee akkatti bee malee akkatti galu hin beeku. Waa hedduu jira. Kana hunda dhageessanii jirtanii inni dirqii dirqii inni galtaadha. Ani immoo isa sana keessa dhiisee kanuma roorroo walumaan nutti nurratti oofamu jirti. Ani isa ibidda kana keessa dhiisee ilmaan fudhadhee lubbuun lubbuma ilmaan fudhadhee waan hin galus hin qabu. Isa kana keessa dhiisee deemuun naan taatu. Yoo deemne immoo walumaan galuudha. Akkasiin beeka. Akkas hordoftoota kiyya agartanii jirtanii yaada baarjoo isinis yaada keessan tana keessa waan naan jettan naan jaa waan isaan jettan illee jaa. Haqa tana haqa murteessaa isinummaa mariin naan goone naan mareenne jechuu kiyya. Saniifuu waan jettan isinummaan jaa ani waan hin jiru hin qabu ani immoo galiinsaa kanatti amma makiinaa gurguree dhufus ani hin galu. Waa'ee galiinsaa hin qabu ani. Akkasii, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.